أشما بكجرت مرت أكن جرت كبجم توت داو توت كينيا أمارا ميديا كوربوريشنيت أميكو هبر سجنتا أفان رومورا رولي راب جنة كبني ديان نجرة أدو والينيس أنا بديراناتي غرين شرور كيسا وياني همين أجاجا كابا إرت راوت سينا جدرا هررام فتم نتاو ميسنسون نيرايات سبيا دوري مغالا هرر جراتن دبتن كومي بلا دبلتسا أكتانو تريسيتي ميسين سرايا اتسابي يادوراني كانتان شامبل دانيا چوا الدنيا اكا تجاجل اودو يتوبيا في منيتي حاليلان امين يوم ماغري شرور كي ساوياني اجاجا كابار راتي اونكولولي سددامي افور براكو ملا ما في كود اسادي راوة تسينا يوم يوهين الرام فتمنيت اجدو يتكم تاراتو غوتشي همي يوما رايا اتسابي يارتي راوة تامي كا يوم يو الرام فنوميت سبب نيساس نوتي ميسين سرايا اتسابي يادوراني تانو اللي ميسين سرايا اتسابي يا اما تا اوبان اللي كاما رايا اتسابي ياتي سبب نيساس رايا اتسابي يا اتقافتو ما كامي اكباهاتو مالك كهجتو ومتاف غوتو ما كامي اكباهاتو وان بيكنوف رايا اتش دورا في دوبا لمي رمساتين هالي لمونسا وان يوم يو هن الرام فنير من جيزيم يمن رساو نگر عدل ميسين سرايا اتسابي يا دوراني كنتان اججا شنتما بفك عدو فايسان غم ايساني تين اجج نكابا اولما امتا تقرايف اوليف ديبي ميت اتو ديبي ايف جد انيرو سمين از اهلن يجي سبا سبا امبطان يقدل اجج نكابا ميدان هاما اوان نسا اريا كفافي كا امتا كان تجاجلا جراتدا بيه كوتي جده بيه إسا إيغا كان أولي غلغل بكتشي ستي حليلون لمي توبيا دي سيتي ورميو همين أكاسي هنو جنة كانافو يوميو سمو كنية كيسا انباو أما نتس موتو ما في راية اتساوية جنا دابتشو دان دينيا مكلاكا سرايت قون مسالف المنشل هايلو جنن اتحانان عجاجة إبا إشيتو عالمون غميساني تين عليلان عجاجة كابار رات راواتامي كيسا كونا مدي سرجلو بأوناتو تكم تهاراتي تفسامو كباد ونجرنا لغادو بچوف غوچا يكتو راواتامي غما كيان با ينغد سبب نيساس اني سرايا اتساوية وانانتوريف كايو إساني بيكولي أكاسيتي والتي كاباني أفيراني هالي لا كسيرا واتشون كان نما قد سيسود نوكوفا ميتي كان قد لمي الدنيا مراتو قد أججني كابا كان ناتو راهير إسايتي كان ناتي ساتور كانافو كون إراتي راواتامون إراهين تور سلازي أي قبامنو نبابا كولي ملو حاليلان أججا كابا إراتي راواتامي قد شرايا اتسابيا أمت إيسا تجاجلا توريف كانين مدال لئا كان جد أنمو شامبل غزاهن واق إدا حالي قدسيسان انقلولي صديق دمي افرق براكو ملما في كود اصدي راواتامي لامي ايتوبيا كوفو اسو انتاني لامي الدنيا برتي كان يادة تمودام يكا حجيتي اسو انتاني امت ايتوبيا استي امت تقرأي تجاجلا قلقل بكتشي سيچاتي حليلون ساني كان نما قدسيسو دام باونتو نگر يمي اصازن ولي قلت ماري موتوما ايتوبيا في ابوت كدوت ماري سما غمتا افريكان غدم ملكاو اساف بريزدانتون نيفي بيوت نيغراغرا غمچو اساني بستني بريزدانتين كينيا ويليام روتو ملكاو ماري تشارين كتيفاچون امتا ايتوبيا في يرو ولي فيادو توكو مافي ارارا كتو هوني بو ماري نغين ايتوبيا فول دوت سركام فچوف كان غرغارو في فايدا ايتوبيا في كان يغدا كانجران موميتشا منستيرا ايتوبياتي ايتوبيا تي نغابو سوف ماري نغينيا تاسيفام امريكا نيتوم سيتي كانجران مو منستيرا على امريكا انتوني بلينكن دا غويا ايتوبيا في نغينيا انجي فتارا كانجران مو امباسادر رويدوانو سيني دا غمتا افريكا ديغر سي ايتوبيا افتازو تيمسي توفا كانجران مو كوميشنر غمتا افريكا موسى فاقي مايتاماتي غمتا اوروباس ملكاو مريتشاف غمچو قبيبسچون ملكي ساف هندو تومسانو جچو قبجدي كبجمتو تا داوت تو تاكينيا أممو ودولي كينيا دمي عدي سابارا نوفر غمان يتنجا منستر رايا اتسابيا غويا شرور كيسا وياني رايا اتسابيا عجيجا كابارت كوچ غنتو ماراوت يادة تيولي وياني نتوبيا ديگوف يالي تايسيتورين توكو مانكين فشلا جرجر ميسينسون رايا اتسابيا
أكسمس غوتشا ويانا نرترى وتوالين تمسنة إن جفن نارجا شودن دنيا جرس جرانيرو شمالس داني دبرت كبا Adanno yomi yun daganu jedun yadanno wayanen onkolesa digdami afur barakumala mafura sadi rayat sabiya ratira watamin sernan kabajami ulejra minister rayat sabiya doktor Abraham Balai akaibsaniti nagenya kenyaf derga goni fi umani biya kana hundi walinta un brumaduma asani kechu kabujadu mella huzbanchin Manni biyya keenyaa hundinuu keessattuu dargaggoonni nageenyaa fi tokkummaa keenyaaf deebii kennuudhaan kana dura bahanii akkuma hiriirtan ammas biyya kabajuuf kabajamaa raayyaa ittisa biyyaatiin makamuun biyya isaanii tajaajiluu akka qabanii fi gootummaa isaanii cimnaan akka itti fufan yaada isin dhiyeessa. Onkololeessi 24 barri 2013 guyyaa seenaa diinni ijaaramee biyya keenya diigaa fi dargaggoota keenyatti dhabne waan ta'eef guyyaa wareegamtoonni raayyaan ittisa biyyaa aarsaa gurguddaa itti dhabe jedhu jeneraalonni raayyaa ittisa biyyaa akka Amaaraa Miidiyaa Korporeeshiniitiif himanitti. Guyyaan kun guyyaa seenaadha. Guyyaa nu keessumatti diinni ijaaramee otoo nuti hin beekne waraana keenya nu diiguuf biyyattii diiguuf. Cubbuu daangaa hin qabne nurraan ga'e jechuudha. Kanaaf nuti makalaakaan silaa kan irraa baranne kan ta'uu qabus nuti Itoophiyaa duwwaa ta'uu qabna silaa. Malee akka Tigraay duwwaa yookaan Oromoo duwwaa yookaan Amaaraa duwwaa jedhamee sanyiidhaan wal qooduun hangam gatii hanga nama kafachiisu nu hubachiisa jechuudha. Jaalleewwan keenya itti dhabne jirra. Waan suu kenneessaa waan gaddisiisaa itti dhabne jirra. Garuu akka haaraa. Gaddaniitiin hin taa'u otoo hin taane akka haaratti akka nuti tokko taane biyyattii tana amantaadhaan otoo waliin qoodin sanyummaadhaan otoo waliin qoodin akka ijaarree Itoophiyaa duwwaatti tokkummaadhaan Itoophiyaa hanga dhumaatti hanga lubbuun kana jirutti akka eegnu nu gargaara jechuudha. Gochaa sukkanneessa dhaatii beellee fi inkoolelessa 24 bara 2013 irra tan nurra geechisanii. Itoophiyaa keessas addunyaa keessatti argamee hin beeknedha. Kun lammaffaa dabalamuu yookaan hojjetamuutti hin jiru waan jedhudha. Inni guddaan yaadannoodha. Yaalotii keenya baay'eetti darbee kanaaf biyya kanaaf oduu danuu nageenya isaatiif misooma isaatiif oduu oduu biyya tokko hin beeknu. Kanattu wanni akkasii kun akka lammaffaa akka hin deebiinedha. Barnoota akka nu ta'u misooma tufsiisuu nutti jira malee asumatti wal qoonnee. Keessumattuu waraana walitti bannee wal dhahuun gocha sukkaneessa kun gaarii. Guyyaa yaadannoo haleellaan raayyaa ittisaa ajaja kaabaa irratti raawwatame yaadurra darbee tumsa gochuun nurraa eegama jedhu jiraattonni magaalaa Addis Ababaa. Ilaalcha siyaasaa garaa garaa qabaachuu fi mormuun akkuma jirutti ta'e ijaarsa biyyaa irratti yaadaa fi ejjennoo wal fakkaataa qabaachuu qabnas jedhu jiraattonni Maartaa Geetaachoo yaada jiraattota akka taanutti qindeeffattee jirti. Raayyaan ittisaa isaan eegee isaan boolla keessa bolee qorra keessa jiraate otoo isaan eeguu deebisanii ilmoo isaanii nyaatanii deebisanii isaan gantuudha waan ta'eef ani gadda guddaan natti dhagaame. Raayyaan ittisa biyyaa diina osoo hin turre nama uummata kanaaf dhaabbataa turedha. Qaama kamiin iyyuu kan hin deeggarre qaama siyaasaa kan birayyuu paartii siyaasaa kan birayyuu kan hin dhaabbannedha. Haa ta'u iyyuu malee guyyaa utuu isaanii oomisha isaan oomishatan alaa isaaniif sassaabaa oolanii. Utuu isaan isaaniif dadhabaa jiraniiti galgala iddoo isaan ciisanitti meeshaalee gaggeessitootuma isaaniitiin irraa sassaabame akka isaan dhaaman kan taasise jechuudha. Utuu fuulaaf fuulatti walitti bu'anii aleellaa irraan ga'an ta'e amma tokko ittiin dhagahamu bakka isaan ciisanittidha. Sana bira dabalatee immoo guyyaa isaaniif hojjechaa oolaniiti. Akkasumallee raayyaan ittisa biyyaa qaama kamiin iyyuu kan hin deeggarredha. Dhugaa dubbachuudhaaf kanaan akka lammii Itoophiyaatti anaan gadda guddaatu natti dhagahamee jira. Akka lammii Itoophiyaa tokko raayyaa ittisa biyya keenyaaf yoomiyyuu taanaan akka dhuunfaa koo bira nan dhaabbadha. Humna koo hanga danda'een nan deeggara. Raayyaa ittisa biyyaa dhigaa fi lubbuu isaa nuuf laataa jira. Nuyi immoo waan dandeenyuun hunda bira dhaabbachuu qabna. Daamina hiwwatu itti saxxan yaalle na'u. Raayyaa ittisa keenyaa deeggaruu qabna. Dhigaan hin deeggarra, qashni hin deeggarra, maallaqaan hin deeggarra. Raayyaa ittisa eenyumaa miti. Itoophiyaa guutuudhaaf kanaaf iyyuu isaan gantuudha. Jaarreen sun baduu qabu. Raayyaan ittisaa bara baraan haa jiraatu. Itoophiyaan bara baraan haa jiraatu.
kanaaf yuu nuti immoo tokkummaa taane raayyaa ittisa keenyaa deeggaruu qabna, wallannoo qabna, waliin jiraachuu qabna jedha. Kaallan nagar. Waan qabnu hundaan maallaqaanis humnaanis raayyaa ittisa biyyaa deeggaruu qabna. Nagaan akka bu'u ni barbaanna. Waaqni nagaa fi araara nuwaa fidu. Zaabirri saalaamni haa hordofne. Kallattii dhumaan meeshaa harkaan qabatanii loluu duwwaa osoo hin taane uummanni saayikoolojikaalii miidiyaa kallaa garaa irratti wantoonni haasa'amanii waan abdii uummata kutachiisu ta'uu danda'a. Dhufanii adda naga'aniiru. Yeroo dhiyootti mootummaan kun hin galagala. Akkasuma waan mootummaa yookaan immoo uummata faallaa ta'e jechuudha. Yaada ijaarsaa kallattii garaa garaatiin dhiyaatu mormuun illee lola tokkodha jechuudha. Kanaafi namni qaama barbaade, qaama siyaasaa barbaade deeggaruu hin danda'a. Ijaarsa biyyaa keessatti garuu walii wajjiniin dhaabbachuun waama jirudha. Kallattii kanaatiin illee deeggaruun hin danda'ama. Dirqamachi dhaqanii meeshaa qabatanii loluu duwwaa namarraa hin eegamu yaada jedhuun of keessaa qaban. Gochi isaan immoo dhalootaatti darbuu qaba. Bara baraan kun yaadannoo to'amee ammas immoo waggaan lammaataa waan dhufeef seeraan kabajamuu qaba. Kan hin beekne beekuu qaba. Kan hin beekne barachuu qabu. Yaaqni kun akka lammataa raawwanne. Namni hundumtuu akka seeraatti haa kabajamu waan jedhameef qofa osoo hin taane taateen raawwatame suni sirrii akka hin taane hubate gara fuulduraattis qaamni seeraan ala deemu. Biyya kana diiguudhaaf kan deemu ittiin mormuudhaaf illee ta'e mootummaa bira dhaabbachuudhaafi garaasaa keessatti ofamansiisee kabajuu qaba. Mootummaan guyyaan sun yaadatamee oluu qaba yookaan kabajamuu qaba waan jedheef qofa osoo hin taane laphee isaarraatti dhagaame waa'een biyyaatti dhagaame kabajuu qaba yaada jedhuun qaba akka kiyyatti. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduulee keenya irraaf jenne xumureen jira. Waan nu daawwattaniif galata guddaa qabdu. Qophiilee keenyaaf waliinis turtii gaarii.